الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أكم جرتن أجيب فتوتك إنك كيريدا الحمد لله رب العالمين بقى جراتني سنين جنة كانت آسول آن هر أي ربين على ما في الإيه وان الرأسيني دبتشو جرادو nama lama ka duuti isaa wal fakkaatu orma sahaabaa nabii Muhammad keessa eenyu isaan beytani nama lama duuti isaa wal fakkaatti sahaabaa keessa gaafa duula uhudiitii fi gaafa duula mu'taa keessatti waan argame jihaada keessatti warra du'ani zabanni immoo isaan keessatti du'an gargari immootu qissaan isaanii wal fakkaatti eenyu tokko tokko Mus'ab bin Umayr ja'aniin al abdariyyu warra Qureyshiiti gaafa duula uhdii keessatti radiyallaahu anhu yeroo waraanni muslimtootaa cabe saniin keessatti baatan alaabaa muslimtootaa isa ture gaafa sahaabaa nabi Muhammad irraa namni torbaatamni gorra'ame san riwaayaa biraa keessatti namni 93 gorra'ame san tokko isaan keessaa Mus'ab bin Umayriiti radiyallaahu anhu inni kun yeroo jagnootin muslimtootaa dhuman yeroo saniin keessatti alaabaa baatee fuunduratti fiiga haga inni jiru agartee cabsuu waraana muslimtootaa ni jabaata je'anii jagnootin mushriktootaa isa reebde yeroo san agartee kaa alaabaa harka mirgaatti inni qabatee fiiguun harka isaa asitti dhahanii irraa buusan alaabaan harkaa lafa buute harkaan waliin osoo an jiru alaabaan lafan bu'in jedhee utaalee harka bitaatiin lafaa fudhate dura qaceelee osoma inni fiigu ammallee harka bitaa keetti hafellee irraa dhahan alaabaan harka waliin lafa buute yeroo kana osoo agartee kaa harki isaa dhiiga dhangalaasu mudundulluu harka isaatiin irratti kufee alaabaa lafaa kaafate akka sanitti dhufanii duyda isaa walakkatti dhahanii achitti adda baasanii kuffisanii ajjeesan Mus'ab bin Umayr gaafa san akkasi shahiidi radiyallaahu anhu duuba namni biraa ka agartee duuti jaraa wal fakkaatti jenne Ja'far bin Abi Taalib Ja'far ut-Tayyar jechaadhaan ka beekamu gaafa duula mu'taadhaa keessatti nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam waraana 3000 ergee waraanni 200 itti bahee warra Ruumii irraa nasaaran arabaallee 100 itti baaftee ummanni ruumilleen 100 baasanii 200 itti bahan nabiin keenna waan jedhe hogganaa jeeshii sanii zeydii ilma haarisaati godhe yoo zeydii ka du'u taate Ja'far bin Abdallah alaabaa haa qabatu jedhe yoo Ja'far ka du'u taate Abdallaan ilma Rawaahaadhaa agartee alaabaa haa fudhatu jedhe yoo abdallaan ka du'u taate of keessaa nama feetan filadhaa je'e nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam akka waan beekee fakkaata nabii Muhammad alayhi salaatu wassalaam yeruma ergu sanu duuba jagnootin muslimtootaa ni baate wayta waraanni eegale nama 200,000 loluu jechuun namni 3000 dubbii jaba akka malee ulfaataadha mee madaalaa laala 1200 har'aan kanaayyuu bardachii dho'isa 1200 jechuun waan xiqqaadhaa miti yoo haasoynu agartee haasawatti xiqqaa fakkaachuun ni mala yeroo kana rabbi isarraa haa jaalatuuti zeydin ilma haarisaadha alaabaa fudhatee dura qaceele lolli ni eegale waa'ee lola sanii taarika kaalidii keessa dubbadheetin jira
namni barbaadan achitti deebi'a alaala bal'innaan dubbadhee jira amma bakkuma keessaa barbaadu callaa dubbachuu jira yeroo san agartee duratti qaceele zaydin ilma haarisaadha illolee hinlolchiise xiyyi qoma isaati irratti walit qabame jedhan bakka dhibbaa ol waraaname ni ajjeefame duuba taraan isa geettee ja'far binu abii xaalib alaabaa lafaa fudhate dura qaceele harka isaa irraa dhahanii harki isaa lafee fi foon illeen irraa cittee waa xiqqoo irratti hafte agartee ofirraa muree dura qaceele harka bitaatiin alaabaa fudhate wayte inni duratti fiige haga alaabaa qaqqabatee fiigu kun kufutti waraanni isaanii cabu jedhaniiti ammallee agartee kaa dhufanii harki isaa ka bitaa irraa dhahanii harki isaa waliin alaabanni kufte mudunduulluu harka isaatiin itti gadi ciisee alaabaa lafaa fudhate duuba ka qoma isaati irratti agartee ka xiyyi caaccabe ka suuraan isaa agartee ka guututti jijjiirame dhaddee fakkaate dhaddee qoree kaafte dhaddee rabbiin qaama isii guutuu qoree godhee uume waytii namni itti dhiyaate qoree san agartee akkatti dhadhaabdii qoreen isirraa dhadhaabatu kanaaf namni itti dhiyaatu hin danda'u xiyyi isa irratti wal gahe akka fakkaata duuba bifa kanaan du'ee shahiide radiyallaahu anhu rabbi isarraa jaalatu bakki isaan itti wal fakkaatan alaabaa qabatanii osoo dura fiigan harki mirgaa irraa cirame harka bitaatiin agartee ka alaabaa fudhatanii osoo isaan duratti fiigan harki bitaalleen irraa cirame eegasanii mudunduulluu harka isaaniitiin lafaa fudhachu musabii ilma umayriitii fi ja'far binu abii xaalib radiyallaahu anhu akka kanatti addunyaa irraa galaa yaa obboleewwan keenya duuba maaltu nama ajaa'iba kanarra maaltu nama dinqisiisa kanarra rabbiin subhaanahu wata'aalaa dubbatee jira rabbiin dubbatee jira maal jedhe rabbiin subhaanahu wata'aalaa ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون أكنا جي آية تقول يرو ور شهيدي كان إفسو جغنوتي أكسد لهم تيرو هم رب ورسون هندون يدو إنجل إنا جاء ربين سبحانه وتعالى أرمسون جراتو دا إسن بيتا ملي جاء ربين سبحانه وتعالى أرمسون جراتو دا إسن بيتا ملي جاء ولكن لا تشعرون beyta nuun jedhe rabbiin subhaanahu wa ta'aala jiraatoodha jedhe isaan du'o jettanii yaaminaa jedhe orma shahiideessan warra karaa rabbii keessatti shahiida aayata biraa keessatti illee rabbiin ni ibse waan isaanii ta'e waan warra akkasiitii ta'e rabbiin ni hime subhaanahu wa ta'aala laa taxsabanna alladhiina qutiluu fi sabiilillaahi amwaata bal axyaa'un عند ربهم يرزقون أكن أجي ربين سبحانه وتعالى بل أحياء عند ربهم يرزقون ربين أكن أجي سبحانه وتعالى أرم سنين دؤوهن جدنا إن الرقنا أرم سن دؤو سيطنين الرقنا أجي ربين أرم سن دؤو سيطنين الرقنا ormi sun du'oodha miti jedha rabbiin subhaanahu wa ta'aala ormi sun du'oodha miti jedha warri akkasii sun du'oodha miti du'oo jettanii hin herregina aayata kan keessatti guututtuu ni dhoorge walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiilillaahi jedhe dhoorge rabbiin subhaanahu wa ta'aala aayata saniin keessatti orma saniin du'oon jedhinaa jedhe guututti dhoorge rabbiin subhaanahu wa ta'aala guututti dhoorge ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله جديبا أكنا جديد أورك ربي سبحانه وتعالى أرمسون جراتو راجع أرمسون جراتو راجع بل ربي أكنا جديد سبحانه وتعالى ربي كينا أكنا جديد نوهمي ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون
ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون ربنا كان جاء سبحانه وتعالى ولا تحسبن جل هنا الرجين كزيته هنا الرجين هن سين مال هن سين الذين قتلوا في سبيل الله وركر ربي كيسة دو إسان أغرتي دو أون سين جاء ربي سبحانه وتعالى الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا إسان سن دو أون سين جاء ربي سبحانه وتعالى إسان سن جراتور أربي عالم برتني أكيف مجراني جاء نبي إن كنا لين إبسي صلوات ربي وسلامه عليه إسان سن أغرتي لبون إساني ديمتي kokke allati daboba isi kana kesa sente garafete barartiya jannata kes re won jannata iranyata olte galgala debite wan akafano sa fakkatu kindila kaje anin kana acci ke in arci rabbi rahmaniti rarafa ma acci kesati dacchate acci kesa bultiya rabbi nakasi gafata me mal fe tanjira mal fe na ya rabbi agarte وان اكنان وكنيتي بيدرانا غهنو بابتي جنات اكنا بريدا كنن وكنيتي جلاني ربي نتو مدي بيغا فتيسان اللي كنو مدي بيسن بيدرانا غهنو بابتي جنات اكنا نوكنيتي يا ربي مالو فينا جان ربي اللي نتو مدي بيغا فتيسان اللي تدي اني كنو مهي مندو يرو كن ربي سبحانه وتعالى يرو كن اسان ربي غافي رئيس تنجرو ارغني جنان مال جلانين يا رب الدنيا ندي بي سي اما اللي لولي اغرتي دو اوفينا جلاني درجة اغرتي كانوان ارغني فكنا يادر يرو سر ربي سبحانه وتعالى اني مرتي اغرتي نما جيسة دو جدو بدي بي سو ابو را دران دبرسي سننجرتو جلا درجة جنن ربي كابوان ارغني فهوي براتين قدو فندو كان فكاتا يقبلي وانكين كنافو ان شاء الله تعالى فتشبهوا به وإن لم تكونوا مثله جان اتفكاد ايو اكس اللين تاني جلاني كستاو سلافون دان دينو اتفكانون رامسكية إن شاء الله تعالى هقا اغرتي درسي اتبراتي ولدي بنوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مع السلام إلى اللقاء